Akkaataa qulfii bilbila keessaniidha birrii biyya barbaadaniitiin qollofachuu dandeessan isin barsiisa. Haala bareedaa amma asirratti argaa jirtan kanaan birrii duniyaan tun itti fayyadamaa jirtu sana keessaa birrii biyya isinitti tole jechuudha. Yoo barbaadan birrii Itoophiyaadha, yoo barbaadan riyaala Suudiidha, yoo barbaadan immoo doolaara Ameerikaadha. Birrii gosa biyya barbaadaniitiin haala itti qollofachuu dandeessan yookiin immoo qulfii bilbila keessaniidha yeroo bantan haala bareedaa kanaan fayyadamuu dandeessan isin barsiisa. Egaa ta'u kiyya waan kana akka nuti baay'een argee itti faatu viidiyoo kun like, share gochuudhaan afaan turan hordofa. Kana gochuuf aappii tokko isin barbaachisa. Aappii kana gabbuufachuudhaaf Google Chrome keessa ni galtanii, achi booda bakka search kanarratti tokkoof click ni gootu. Achi booda bakka search kanarratti Michuu Jobs jettanii barreessanii, Michuu Jobs. Achi booda Michuu Jobs kachuu jalarras ni baasa, irratti tokkoof click ni gootu. Ammallee asirratti michuujobs.com kajuu irratti tokkoof click ni gootu. Ammallee haala kanas si fixaa asirratti iPhone search irratti tokkoof click ni gootu. Bakka search kanarratti qubee ma na yaa barreessanii, achi booda search fuuldura sanatti click gootu, search goosiftu. Achi booda haala kanaa suuraa kana ni fidaa, suuraa kanarratti tokkoof click ni gootu. Achi booda aappii gabbuufachuudhaaf sirra ol isaa gad deemtu, ol isaa deemtu manumaati. Achi booda dhumarratti kan nama diimaadhaan kan barraa'e aappii tuqaa buufadhaa akka jalatti download jirti, download tan tuttaniiti aappii kana bilbila keessan irratti gabbuufatanii. Hayya daawwatan kiyya, aappii gabbuufatanii gaara galtanii eeyyaman isin gaafatan hundumaa allow ni gootanii jechuudha. Achi booda kan asirratti money wallpaper kan irratti tokkoof click ni gootu. Achi booda kan haala kanaan doolaa hunda isinii baasa jechuudha. Fakkeenyaaf Suudii riyaal irratti isinitti agarsiisu yookiin immoo birrii riyaal Suudii irratti jechuudha. Suudii riyaal kan irratti tokkoof click godha. Achi booda kan haala kanaan filannoo naa ka'a jechuudha. 500 barbaadamoo, 100 barbaadamoo, 50 barbaada jechuudha. Haaluma sirriitti margaartanii jechuudha. Fakkeenyaaf amma kamsamii haa filadhuuti. Hayya daawwatan kiyya, achi booda haala kanaan suuraa birrichaa isiniif jechuudha. As jalatti set wallpaper kan irratti tokkoof click ni gootu. Achi booda kan haala bareedaa kanaan qulfii bilbila keenya irra ta'a jechuudha.